Deebistee badhaasa qabda. Suuraan Quraanaa keessaa ayata meeqa qabdi? Ayata 114. Eeyyee, dhageessan waan feemasoonni keenya. Obboleessuma kiyya bar. Obboleessa. Allahu Akbar. Yoo barbaade qayyaree qaallichi keenya akkana godhe. Ajaa'iba. Waan ajaa'ibaati wallaahi billah. Oma ajaa'ibaatti mana keessan jira isin. Dhiyoo tana immoo manaasirii takka takkaan nu ta'e guurtanii, har'a immoo mallayyoo nutti guurtanii. Maal godhanii waan kennamaa maal godha, mana haadha tiyyaa jira wayii, mana kiyya jira wayii, lukkuu dhageettanii dhageenye sinumaa jecha mana haadha tiyyaa dhufee isin barsiisa. Kana isuma godhata. Alaa kulli haali godhataniifillee Isinirraa jaalatu. amma keeppii kana godhataniif keeppii ibaadatti rarraa. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, sin dhaabatte samiinillee, sin diriirte ardiinillee, rahmata nu godhi geeta nu eeggatti qabriinillee, yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, qudraa keetiin oollee galla. Kanuma hokkara mite. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, qudraa keetiin oollee bulla, rahmatan nu godhi geeta, rahmatan nu godhi geeta, wayita dhamuu dheesse nurraa. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, qudraa keetiin oollee bulla, rahmatan nu godhi geeta, wayita namuu dheesse nurraa. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, boonnee simaa olaanetti imimman boo'i kaa rabbitti, boonnee simaa olaanetti jismiin ragaa bahaanutti, rahmatan nu godhi geeta, bor maleekaan lolaa dhufti. Rahmatan nu godhi geeta, bor maleekaan lolaa dhufti. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, namni salaatu beekkate ooqatumaan ka eeggate, rahmatan nu godhi geeta, wayita azaabni seeqate. Rahmatan nu godhi geeta, wayita azaabni seeqate. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, kenna fagoo jira haalli kasi bara. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, kenna fagoo jira haalli, borin ooluu hisaabni, kenna fagoo jira haalli, boruun ooluu hisaabni, rahmatan nu godhi geeta, dhufu hin oolu miizaanni. Rahmatan nu godhi geeta, dhufu hin oolu miizaanni. Ilma namaa mee caqasi, sitti himaa hin dhageetta, du'an ooltuu ima beeyta, salaata maalumaaf dheetta, mana ibsaan qabne teetta, mana ibsaan qabne seenta, ollaan qabduu adda teetta. Ilmi rabbii himeen dhaqqabu, rahmanni isaa nu haa dhaqqabu. Ilmi rabbii himeen dhaqqabu, rahmanni isaa nu haa dhaqqabu. Irra isinii deebi'u, lafee tiyya deebi'u. Irra deebi'ii jaa namni irra deebi'u, taaf taaf gati kaa, irra sii deebi'a. Irra sii deebi'a. Hin qabattaa wara.